Dude. Wait till you see the no. Oh, look at the top of his head. Look at his lips. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم يشتر دفتو تفك بجمتو تكينيا جرتو بقى جراتن فك سنجرتن نجينيا جراتو عيد مبارك بقى جيسني بقى تنسين جاي مرة وانت نسيني قبل ديلو وانا جاي باتوكو وانت جاي باكو نسمالي يجدتن عجيم برانا عيد برانا أنا في مجيو ساعت اللي وفت اللي نوم بني منا كيست اللي وانت كنو في نقوقوني اني اكا دورتي اللي وفتنا بتاتو ريو yero daiman gamne sana fotana beta yo debata ille fotana beton iso yechud ide kanamo ana afis daima afis fotalle no fimbine wanta ko baka no fingone yechuda amanni salatu daf baye yero ba unyatna qopesine yegi baye bele jiranange anis tolije ene inin lakas tikote yechuda dofto tafik wajemto takiya torben kun ide wante f torbe kanake sa ida tujira wante ef undumto deme furra bashannana undubokonna qaba wante ef torbe kana kesa ironi dufe ajigen nubasi nutille bokonna feena nutille bashannana feena njedani wanini nanjedu amma saganta kiyat na urtufane tinin jedar dufto tafiko bejumto takiya ajigen nubasamo kenum basmo telenun jamo nudi dama nundi dumo amma saganta kiyat na urdufa annan amma ne dufot nyata lakumani nanjed e sefini sayega watonyata tan nyati nyata sumati di sefi kenu basin jedani amad masakan takiyat na urdu Mami, ¿cómo te ha venido usted?
هاتي
Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa kunoo akkuma argitanii jirtanii ajjiin bakka bashannanaanu baasii guyyaan yeroo dhiida jennaan ofii keessanii yoo barbaaddan deemaati bashannanaan ammas hin dhoowwan jiru garuu anis hin faana hin ba'u jedhee nyaata isaa nyaatee garaa isaa guuttatee akkasitti kutee jechuudha ajjiini akkuma isin argitanii jechuudha. Anis gaa ajjiin dhiida jedhee daa'ima kiyya manatti hundi ukkaamsu ani daa'ima kiyyaa uffata ishii qayyare anillee uffata koo qayyare akkasitti daa'ima kiyya faana bakka bashannanaa deemne achitti fataa jechaa oolle inshaallaa yoo rabbi jedheen yoo rabbi nu laafise akkasitti daa'ima kiyya bakka bashannanaa geesse booda deebi'a jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya garuu yoo abbaan dhide garuu haati gaan diddu haati waan hunda dandeessi dhugaa ajjiin maqaan dhumaaf abbaadha malee abbaan isaati isaan mataateetti obsiidhaafi jechuudha. Hordoftoota kiyyaa waan hordoftoonniif galatooma ulfaadha kabajamaa hanga biidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagannaa turan isiniin jedha.